micha abbaa manaadha. Abbaa manaa nama ta'ee jiru faana jaalallee qabatte jechuudha isheen. Isheen nama abbaa manaa ta'e tokko wajjin jaalallee isaa taatee jiraachuutti kaate. Isa booda maaltu ta'are ulfi ta'a mucaan hin dhalata. Mucaan dhiiraa tokko hin dhalataa jechuudha. Dura garuu nagaan siniifaa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii I miss you. Baay'ee tokko nama ajaa'iba garuu waan akkasii eessattuu ta'uu hin qabu. Waan akkanaa jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Yaa'u bakka baay'eetti waan akkasii jira garuu akkanatti mucaa dhalate immoo lama ta'anii walii galanii fuudhanii ajjeesanii morma kutanii gatuu jechuun my goodness. Kun hunduu jireenya isaanii fuula duraaf yaaduudha jechuudha. Jireenya isaanii fuula duraa garuu mucaa amma kana cubbuu hin qabne godhanii jireenya isaanii sirreeffatu inni olii maalee gannaa sana. Ni oliin fara duree dafee warra duraa akkasitti. Inna baay'ee tokko nama gaddisiisu waaqa gara jabeenya akkasii. Egaa jarri kun lamaanii isheen immuyyeedha inni immoo eenyudha maqaa sanaaf kaabate. Eenyu maqaa isaa maal sinii godha sijammar satti maal sinii godha garuu taatee sana sitti hima. Jarri lamaanii inni abbaa manaadha siniin jedheera nama gaa'ila qabudha. Isheen immoo isuma jaalallee qabatte. Abbaa manaa namaa jechuudha. Isa faana soo jiraattu ulfi ta'e. Ulfi gaafa uumamu hundeesse. Dhiira deesse. Mucaa dhiiraa erga deessee mucaan torban lama innaa ta'u akkas jette. Anallee jireenya koo gara fuulduraaf mucaan kun balaadha. Siifillee gaa'ila keetiifis mucaan kun balaadha jette. Abboo balaa achuma qilintoo keetti isheettaa buusu malee balaa ishee fuudhee deemu. Altee kaatee mucaadhaan balaa jetti. Akkas jettee kanaafuu maal goona reeyyatti isheetu yaada kanatti fide. Kanaafiyyuu ati gaa'ila keetti balaan akka hin dhufne anillee gaa'ila koo gara fuula duraatiif akka mucaan kun gufuu natti hin taaneefi silaa ganaa gaa'ila qabatti wasaqne. Achi mucaa kana hudhii ajjeesi. Erga ajjeestee booda immoo morma isaa kuti akka ashaaraan sirratti hin baane jette beeyyesuus. Amma ishee maddee moo seexanatu ishee irraa deemu mucaa sana? Imma dhaka gaa'illi sun guddaa'idha. Gaa'illi sun karaa baraaramu haa baraaramu malee lubbuun nama bee gaa'illi baraaramamu. Dura yeroo sana hin yaadne akka gaa'ila nama sanaaf yaaddu. Laalla ofii mashii gaa'ila nama sanaatti yaadde amma ofii jireenya ishiitiifis amma yaaddi. Seexan erga waan hundumaa gootee kaatee ofii yaaddi. Ndee achi namichi kunis ishi jedhee mucaa kana fuudhee akkuma isheen ajajje fuudhee ajjeese morma kutee cakka keessatti gata. Ereebe Yesuus namni garuu akkam garaa jabaataa maqaa gooftaati. Booda namoonni naannoo sanaa gara caakkaatti gatanii akka carraagaa namni hin arga. Namni arge poolisitti himan. Poolisitti himanii bilbilanii yoo himanii poolisiin hin kaasee garuu hin qorata. Garuu birammoo gaama bar wanti nama dhibu waan akkasii immoo kachedhee mataa isaanii irra ba'a. Waaqatu gargaara si bar jaras. Waaqumatu gargaara poolisootas maal dhugaa barbaadu waan ta'eef uma gargaara. Irra gahanii lama shiyyuu qabamtee isa booda gaafannaan akkuma kun amma isaan tiimeetu oduun kun gadi ba'e mitiire akkuma amma jedhame waan hundumaa walii galanii akka hojjetanii niitiin akka ajajjee waan hundumaa irra gahame achi namichatti umurii guutuu murtaa'e. Umurii guutuu gocha suukanneessaa daa'ima irratti maqaa baay'ee gochisaa baay'ee ishee immoo waggaa 24 Tsinoo Siraat oliyyannoo kan hin qabne waggaa 24. Wayne namni garuu maa akkas garaa jabaata. Sijammar maal gochii dhaqxee jala qabatte abbaa gaa'ila namaa jala. Dhiirri rakkoon qabu asirratti dhiira hin murteessina. Dhiirri koo hojii isaarra jira, mana isaarra jira, jireenya isaarra jira. Ati garuu kassartuu kan kassarte jechuudha. Deemtee dhiira namaa jala qabattee achi immoo lubbuu balleessita.
osoo isheen bakka mucaa kooti akka fedhetti guddifadhaa kana booda jettee deemtee maan haati manaa sun gaafa dhageesse haa dhageessu namni hindu yoo baay'ate gaa'elichatu diigama mitiire namni mucaa san manaa qalamuurra laaluudhamee ajjeefameera mucaan waan tokko hin beekne hudhamee ajjeefamu qalamuurra yoo barbaadan gaa'elli isaanii haa diigamu barbaadan gaa'elli isaanii haa ijaaramu garuu jarittiin kun akkatti isaanii yaadan baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha dhugaa waaqa. Na yeroo baay'ee immoo waan akkasii hin baay'ata dubartoonni hon jedhanii dhiira abbaa manaa ta'e dhiira gaa'ela qabu faana jiraatu. Ofii kanan jedhu jiruu isaanii sagala fuulduraa baay'ee jiraatan sanaa maal yaadanii maal kaa'an amma maalis haa ta'u faayidaadhaafis haa ta'u waan ta'eefis haa ta'u miiraafis haa ta'u whatever waanuma ta'eef haa ta'u dhiira abbaa gaa'ela qabu wayii isa gaa'ela qabutti hin dhiyaatu faana hin jijjiraatu garuu yeroo wayii immoo hin dhaabata barreeleeshiniin sun guyyaa wayii haati manaa sun illee hin dhageessi dubbii wanti ta'e dhufaa mana sana keessa gooliin hin ta'a lolli hin ta'a dubbiin kun gaafa irra gahamu niitiin sun jireenya sana keessa hin baati yookaan immoo jara sanatu hiikama yookaan niitii sana jireenya sana keessa hin baati isheen ufte yookaan immoo gaa'elli sun hin kufa gaa'elli sun hin diigama nama baay'ee akkatti gaa'elli isaanii diigame jechuudha garuu dubartoonni jechuudha maaliyyoo adabatan dubartoonni warri ganaa hin heerumne warra gaa'ela qaban irraa yoo goranu yoo cal jedhanii dhiisanu wayi isaaniif sikkoon milkaa'u bara waa karaa kamuu deemisii milkaa'u gaa'ela nama tokko deemtee chiit gootee gaa'ela namaa irratti si milkaa'u gaa'ela jechuun waan salphaasti hin fakkaatin dhugaa waaqa gaa'ela jechuun dhaabbata waaqni dhaabedha nama miti kan dhaabu gaa'ela keessa waaqayyotu jira waan achi keessatti ta'u eebba achi keessatti kan hojjetu hundasaayyuu waaqatu hojjeta kanaafuu zim jettee maa bakka maadhama tagosaa qoluu waymaanii bakka tankaraattatu waymaanidha ofuma mankaraaruu waysii ta'a malee osoma gaa'ela nama sanaa diigdelleet immoo hin jiraattu mucaan immoo weel dhalate erga dhalatee bakka dhalate kalas yoo danda'ame akkuma jammartanitti guddisu yoo danda'amne immoo haati sun guddisu kalas kana achi garuu subukanneessa akkasii beeyyesuus silaa isaan jireenya isaanii gara fuulduraa sirreeffachuuf abboo kunoo balaansaa achitti bagasi isin daarrage achi taa'aati garuu maal godhateessanii nyaattu achis maateessu achis nyaattu mucaa duudaa uma tokko hin beekne mucaa na dhalii hin jenne mucaa na dah hin jenne mucaa na fid hin jenne siqaayiidhaan akkanatti dhugaa waaqa hudhanii mee nama hudhan nama guddaa mee nama hudhame ilaala akkamti bishaanuu gaafa si fe'u yookaan midhaanuu gaafa si fe'u yookaan wanti teettiin yeroo si jedhuyyuu akkam taata abba imimmaan ija kee gadi si yaa'u mucaa duudaa amma kanaa garuu silliksee yeroo kee baasu beeyyesuus dhugaa hidhaa miti ture kan isaaniif malu.